jalqabuuf filmiin haal tokko akkas firaa raffisanii ofii immoo akkas jireenya kana jaalala kana dhabnamuun waama ba'eessa. Filmiin kun garuu nama sodaachisa taanaan ni jira. Akkasiin godhatin hime ana ol qabaadha. Maal sodaatta fi as keessaa bu'aniitu boombi kana nutti darbatanii yoo waan tokko anasi dura lafa dhaa maatu si dhiphiseese. Meetu miyya. Michu galgala baay'ee haasoftaati baay'ee bata maala biyyan anaa sodaatu argite beektaatan yeroo onneen sibiila. Kantuuta. Waan akkasii onnee kee kanaaf egaa. Onnee kee kanaaf. Antuu abbaan manaa kee. Antuutii waan biraadha fiilmii waan biraadha. Anxabeessa akkasiin jaaladhu isa dhugaa. Miila koo sirra kaadhu. Jack and Romeo Juliet. Yaadataa yeroo naashinaal tiyaatira ilaalaa ture tokko. Ka'e dam fiilmii si afeera dhee yeroo koo irraa qusadhee fidee mugdaati. Oduu kee dhaggeeffadhamoo fiilmii kana ni ilaalaa. Rakkoon qabu. Fiilmicha cufna. Ilaala maal rakkoon qabu maal waggaa meeqa naasa ol dabarree haasa'uu dandeenya. Waaw fiilmii ajaa'ibaati narraa isa dhugaa. Faranjoonnis jaalalaan himman karaaramu yeroo baay'ee isa dhugaa jedha. Baay'ee namatti tola. Fiilmii akka carraatee fiilmii nu ilaalaa jirru xiqqoo fiilmii jaalalaa waan ta'eef waan tokko yoo dhufa ilmee of agadhiisnu gaa. Of gadhiisnee ilaalla. Waaw faranj. Haase ilaali. Wow. We dropped the whole acting thing. It's making me jealous. Baay'ee nama dhiba. Ofirraa bu'eeti michu. Ofirraa bu'uu nama feesisa. Citi. Balaan baraasii akutu citi nama ergaa kana naa barreessite eebba kee bira ga'eeti gama dhaabadhu ilaaliiti karaattafi ila eebba kee ila waan bara dheeraa hawwite bira ga'uu fedhiiti karaattafi cabi googisi haa gosu haala jedha waan hin jedhuun qabuuti argitee dhabi maalin godha kan bayi biyyaa si haa baasu nama sin godhi jiruu siin kenni. Dhiisinaariin eenyudha garuu isaatii kana kan ergasee maalittan beekanii. Maalittan beekan yoona warra teeleetu kaardiitti dheengadda guutte dhumeera guuttadhu naan jedhu ka yeroon beekani yeroo kana namaa barreessu michu. Teeleen itti fakkaatu. Isi waan beekate sa'aatii kana namni naa barreessu namni biraan hin jiru. Lubbuu koo guyyaa guyyaan ija kee arguu caalaa maaltu na gammachiisa. Sin jaalladha. Kana teelee? Bilbila kootuma bilbila kee teeleedha. Lubbuu koo teelee? Birriina biraa qabu. Kaatee lubbuu koo hidhee nama barreessuu jalqabe. Birriina biraa qabu kanaaf akkas naan jedhu. Dhiisi. Yooma amantaati yooma amantaa. Dhiisi teeleedha kun hin jedheen. Dhiisi. Kanatu lubbuu sin jaalladha teelee yoomii kaasee sin jaalladha. Eenyudha kan kana naa barreessu ani. Kan koof kan kee. Eenyudha kan michu. Eewun halkan kanaan immoo gaa'ela namaa jeequ. Sorry, the subscriber's phone is switched. Jireenya kee balleessu jireenya koo balleessitee bilbila kee balleessitee teessa. Nagaa bultee? Nagaa bultaani. Abba. Fidaa. Ati amma dhuguma dhala kooti. Abbaan akkasuma inni jalatti. Callisi. Afaan qabadee immoo haasa'a. Natti mimee. Abbaa warraa mana kana eenyudha?
Abba gaamman beekutti anuma dhagaa. Anis akkasumas si'a ture. Ati garuu Maalin balleessan amma abba maalin godheen? callismee akkaataa ciisicha keetirraa ka'e waan hin beeknetti fakkaata. Jettee siree irraa asii ari'attee asii bulchite. Abba maal na ari'atti anaani? Ana ilma kee na ari'atti. Isa dhugaa anatu qorra wayii na rukuta jedhee halkan. Callismee. Halkan qorri na rukunnaan ganama kana deebi'ee na rukutaa jedheen baqqadhe akka iddoo jijjiiruuti asarra faayira. Iddoo tokkotti qorra nee godhe. Na dhageessa. Ani nama Raashiyaatti basaasummaa barateedha. Nama galaana diimaa gubbaatti lafee naachatiin ilkaasaa rigate. Eenyuyyuu mookse eenyuyyuu dooksuu hin danda'u. Akkaataa ciisicha keetirraa ka'ee kana baruu dadhabu sitti fakkaata. Haa ta'u qabu lafee naachaa sana maal irribaa kee waa'ee naachaa natti haasofte guyyaa koo bada. Abbaa galaana keessa oolu guyyaa kana guutu. Halkan kee tole. Halkan keetu tole. Guyyaan kee badee dhiisee. Michuu koo nagaa qabeme. Nagaa qabe galaanan na nyaachuuf. Akkam bultan? Nagaa bulteen talaga. Nagaa bultee akkam. Noori. Michuu koo. Ka'iitii uffata kee jijjiirradha abbaa waliin bakka deemnu qabna hin jennee? Haa ta'u nan jijjiirradha. Anis ammastii cireen dhiyeessa. Haa ta'u rakkoo hin qabu. Abba jedhaa gaa lafee naachaa nyaannee deemna ciree nyaannee deemna nu hojjedhu. Kan hin jedhume lubbu. Suuraamti kun mana kana keessaa maal godhaan jedhee man. Eessa dhaqaree mana isaa keessa? Hangaafa ni ilaalume waanuma isaan na ilaalan hin na ilaalaa jiran natti fakkaate waan hin qabee waan hin gadhiisuu na ba'a. Dhugaan si jedha. Kaleessa maal godhe beektaa? Callisii. Waa'ee eenyu akka haasaa jirtuun beektu ati? Ani meetuma nama biraa dhaquu fi ajajamuu deemuuni gaafa isaa ilaalu waa'ee sana dheekkaman natti fakkaate. Dhugaa? Si dhagee kan akka isaan si dhageenya. Hojii keenya kanarra nu adeemsisuuf yaati. Sallee sadannaa miti wal dhiisnee sadanna yoodhaan hanqaniin jedhumee lubbu. Wayii namaa dhiisnee wayii koof wayii kee kana yoo haasofne wayii. Maal haasofnu? Iyyatti koo suni akkam. Iyya maali? Waa'ee maali haasofnu? Gaaffii koo akkam goote? Gaaffii maali? Gaaffii jaalalaa ka. Ati bareeda nama gaariidha. Amalli keessa amala gaarii qabda. Garuu akka honkoon abaarte duute. Maal jette? Dhaabbadhu hafi malee nama mataan isaa deemetti nu hiruminaan jette. Baga kan isaana. Baga du'an. Jechuun naaf hin galee maal jechuu keeti? Waa'ee akka hokoo taasaa jirta baga deemte baga duutee naan jechaa jirtaati. Eeyyee kamee waan biraa maal si dhaalchisa mee konkee? Atan mana gaddisiisuufi bo'oo asitti kanaan booddee waa'ee akka hokoo akkatti natti naasuuf. Yoo si dhaggeeffatan ati keessuma dabarta. Namni mataa rifeensi keessa lixaamee ogeessa. Dhugaan si jedha. Ogeessa waan taateef as tajaajilaa jirta qabu. Ogummaa keessummeessaadha no? Ilaamee ani mee Turkii deemee jira. Rifeensa kana beersaa isaa dhaadhee akkasittiin godheessitti furfursu ta'ee naani shaafee ni kenna. Ogeettii koo. Dhiisime raajiin ta'e dhiisi. Sammuun natti hin jiru maaliif hin jeeqamu dhiisi. Kanan akkas xiqqoo jeeqamaa jiru yoo ana ta'etu. Eda galgala teenyee fiilmii ilaallaa ijaartii koo wajjin. Utuu fiilmii ilaalluuti gidduutti akkasiin jaalalaa kun baay'inaan iccitii dhagaa. Iccitii na baasiif ta'a ogeetti gaa. Nama seera beeku iccitiin dhoksan jedhee. Ogeessa seeraa fi dooktarii iccitiin dhoksan jedhan. Kanaaf jedheeni achi booddee teekistiin gaafa galu gaafa teekisticha bantee ilaaltu isheenii ija kee bareedaa kana ilaalaa ooluu kootti baay'een gammadan jetti. Abidda qabate kamanatti. Iccitiidha kunis itti mun barbaachisu garuu isheen sireema keenyarra bultee ani soofaarra bule. Anammoo wanta barbaadu akka nama seera beeku tokkotti akkamittiin akkan shamara gaa'ila koo diiguudhaaf teekistii kana ergisi akkamitti akkan bira ga'uudhaatti. Kanan barbaada. Tole, duraan dursinee gaa seerri maal jedha isa jedhu hubachuu qabna. Ogeet. Seeraafati waliin eegtanii isini walitti buutanii beektanii seeraa wajjin. Piliis fala naa falatam. Akkamitti akkanii qaama kana bira ga'ee tarkaanfii irratti fudhadhu. Tarkaanfii hamaan fudhadhu nama seera kabajuudhaan. Suuta dheen gorsa rakkina qaba.
suuta inni taasa tasgabbeessee qofaatti waamee inni taasaa rakkina qabu waan biraan godhu garuu fala isaa qofa natti himata. Ana bukkee ma dhufteetti ija seeraadhaan maal jedha isa jedhu dursiisitti maa seeraan alaa wanta hin godhu qabu. Karaan sun siin jedhaan immoo wantoota furmaata ta'an sitti himuu danda'a. Atoo isuma natti migiifti isuma natti. Tole egaa furmaati jiru. Furmaata lamadha. Lama. Seexanni tekstii tokkoon jireenya koo jeequu barbaadee furmaata lama fidattee dhufteeti immoo ati dhuguma ogeettiidha. Tole dhaggeeffadhu qaba. Ni jalqabaa bilbilcharratti bilbiltee eenyummaa nama sanaa beekuudha. Atoo isa yaaleera isa yaaleera kabajamoo mana murtii isa yaaleera bilbilli sun cufaadha galgalas cufaadha ganama kanas cufa amma san dhufaa jiru yaaleera cufaadha. Tole inni lammaffaa immoo teelee deemuudhaan qaama nama sanaa adda baafanna jechuudha. Baga gammadde kabajamoo mana murtii isa dhugaa kan akka tinatti himtuun beekaan fiigaa si bira dhufen eessatti baqatu amma namni yeroo rakkatu seeratti baqata kanaaf eessitti baqadhe isa dhugaa egaa amma dhannee nama sana eenyu akka taate baramee na biraa ga'u kanaafuu abeetiidhaan miindaa barbaachisu siin dabala hooggansa koo jalatti bashaatee akka jiraattuun godhan warra kana caalaa akka jiraattuun si godhaati nama kana dhaqiitii teelee ga'inaa baasii naafiti kanuma qofa naa rakka. Abbaa fira. Na dhaggeeffachaa jirtamni ana ogeettiin dhugaa seerarraatti taakkoo tokko bitaas mirgas hin jedhu. Akkasumas callisnee teeleedhaan eenyummaa nama sanaa hubachuu hin dandeenyu. Dursinee mana murtii deemnee waraqaa eeyyamaa baasuu nurraa eegamu. Ergasiitii booddee teeleedhaan eenyummaa nama sanaa hubanna. Adeemsa kanaan yoo si taate hin goona. Egaa ani amma manni murtii waraqaa baasee maal jedhu kanatti michuun mana warra isaanii deema. Mana irra deebee fuudhuu qorra immoo amma riitiidhaan tun akka qabdee wayya ture hin taane egaa waan godhanii jiru. Isarratti ani bara durii maalan ta'e si. Bara durii keetiis dabala shatii urmaawwas. Maal jechuu barbaadde? Baay'een si kabaja baay'een si jaalladhaa callisiita. Akkasuma falli jiru. Adeemsa kanaan ala falli jiru. Galatu gaa'ela koo naa hambistee dhufe rakkina hin qabu akkas jettee manuma kana keessaa immoo hojjettaa rakkina hin qabu. Guyyaa gaarii. Haa ta'u guyyaa gaarii qabaadhatis. Haadha seeraa guyyaa gaarii qabaadha. Guyyaa gaarii. Haa ta'u. Guyyaa gaarii qabaadha. Ogeettii ko ati yoomuma seerarraa gadi buuta. Dabala nama kan keen taane koo jettee waamuun seeraan akka nama arjabsiisu beektaa? Anallee akka jaalalleewwan keetii san akkana adabsiifne. Abbaa firaattu haadha firaa wajjin wal dhabee. Si oduun yeroo kaan nagaan siin galle har'a isaa kan dubbii ta'utu dafee sii galee. Dabal kai bayam. Bilbila kanas abbaa firaatii geessu. Oduu kana immoo akka mana kee dhaqiitii obbo Tufaatti miti. Tolee naan jettaa sayyoo. Nama tokko irraa dhageenyaan mana murtii tola gara namti. Abbaa firaa maal taatanii? Obbo Tufaa wajjin waltamanii? Galeera. Inka saare bini mana kanatu. Ilkaan lubbuudha ka. Ilkaan ishee nammoo kun bishaan tokko ajajatee dhaaba lamaaf inka saaruma. Bofichatti sin iddee laata? Bofichatti sin iddee? Bofa maali? Isa na iddee ka. Maaltu si iddee? Kara lubbuu sana iddeetu. Karumaadha warraas iddee laata jedhima. Balaansi haa iddoo. Balaansi haa iddoo irra hin deebi'a. Hojii kanarraa ari'amuu barbaadaati. Eenyu takkaa isaa jirtu beektaa? Dhiisati. Kan koo dhiisata. Kan koo rakkoo nama guddaati dhiisata achi hin geenye. Maal taate maalirra geessanati lubbuu hojii? Lubbuu? Hin jedhin akka nama qaaraa cidhiine. Rakkina keenyatti. Awwaa ishee gaafa dubbadhu. Funyaan urgufuutti naa ka'e dhiisi rakkina kee qofaanatti naannatti hin jedhiniiti ana. Hidhii kee irratti urgufinii siin jedheen rakkina kee qofaanatti. Jaalala keenyatu bishaan dhuge.
Qofa kan lubbuu isaan dhuge. Maaltu ta'e immoo? Maaltu ta'e? Garaan laaftuu feeti? Garaan laaftuu feeti? Eenyu Hidhii keef qaba. Maal akkas urgufuun? Hidhii ormaa fakkaata yeroo akkas ittiin taphattu. maalan godhane waan isinirra hin geenye gasanarra geetu. Maaltu si dhiisi be? Dhiisan garaa kun ammoo geessi. Hankee maal rakkina maalii qabate gaa'elatti hin galaan haadhaa fi mucaan dhiisee ba'e bakke. Siree dhiisanii soofaarra guluu beektaati. Siree irra hin jire gaafan akkas galagaluu lafatti. Lafan bulee na beekaati dhiisa. Dhugaatti Isa dhugaa. keessan sin taane lamaan keenya hin taane gaa. Anaa hojii walitti fidinii hankee dhimma kee. Kan koo dhimma cimaadha. Kana gosti maadha. Maal si gargaaru amma si maal si gargaaru natti anatu iddoo malee dhufeeti. Maal si gargaaru? Wayee lubbuutu edhaa. Maaloo shaafe piliis hidhiin kun yeroo biraa si gargaara ittiin hin taphate. Piliis hin fayyada akkasiin ittiin hin urgufin. Bushaan dhugeen jedhee wayee koo wayee lubbuutu. Rakkoo qabu waan isaan natti himate maal ta'e wadatti. Humna basaastummaan qabu hunda utuun qusatiin hin fayyadame. Isa booda garuu salphina ta'e dhuma isaatu. Tole. Bilbila haaraarraa fuudheeni. Bilbila waan isaan beekamne irraani. Edda galgala naannoo sa'a afuritti. Sin jaalladha lubbuu koo. Si malee jiraachuu hin danda'u. Jedheen itti erge. Halkan hankoos rakkinni koo halkan uumame. Halkan nuun ta'u anaasi isa dhugaa guyyaa qofa jiraannu laata. Halkan bannu jedhe. Halkan bannu isa dhugaan jedhama. Moo eegumsa fakkeessinee biyyaa baanu laata halkan. Qabeenya keessan kana gurgurree bannu jedhe. Balaansii haa gurguru kaa. Maxxanne. Warra teessee qabeenya koo gurgurtaa. Ana gad deebiisii wajjin taayaa saawwate. Rakkina keetti deebi'e. Waan gurguru hin qabu. TP reform waan tokko hin qabu. Tole achi booddee hoo. Isa booda gaafan itti barreessu. Wanta jireenya keessan abdii kutattanii beektu. Namuma saggoo deebiin sheeme barreeffamaa miti. Qottoodhaan mormana kuttee malee. Isa dhugaa anaa kutan. Maal citee oolaami. Anaa kutan. Achi booddee maaltu ta'e egaa? Achi booda miseejii gabaabaa. Ani gaa'ilan qabaa nan jeeqin. Siin jettee? Naan jettee. Lubbuu kanatti. Yoom eerumu isaanii guyyaa qofa argina ijoollee durbaa kun. Gaa'ilan qabaa? Gaa'ilan qabaa naan jette. Gaa'ilan qaba nan jeeqin siin jettee? Maaloo inni kennu urgufi turi yaadannaa dhufaadhaan urgufi. Na jala hin sirbisiisin. Gaa'ilan qabaa nan jeeqin siin jettee? Akkas naan jette. Sa'aatii meeqatti kun? Noo sa'a afuritti. Sa'aatii afur. Sa'aatii afur akkas. Achi boodoo. Achi booda maal abdii maalii qabare? Bilbila sana fuudhee lafatti keessaa baasee siimichas cufeen. Hin cuftee? Naan cufee ergasii. Haa ta'u akkanaa gootu lakkoofsa kee yaadatta asirraatti ergite. Isa qofaanatti ergime. Duwwaa 9. Tur naa hoosine. Naa kadhachuufi jaarsummaa naa kadhachuufi. Maala jaarsummaa si kadhadha ture rakkoo wayiitu kan fedhaatee ture. Dhiikeen urguufin dhiisi. Maata urkaa buustaa dhiisi. Lakkoofsicha natti himati. Duwwaa 9. 11. 11. 99. 99. Kottu. Galii bayi. Maalan galee ba'a isaanan ba'a. Michuu. Jireenya harkatti badee. Michuu koo. Ati. Maal taate galatoo miti. Maan? Miidhaa gamee qasiiti. Dachaa lama sii godheera. Dhugaa? Isa dhugaa. Dachaa lama kottu dachaa lama maali? Dachaa afur. Ji'a afuritti sii kaffalama. Maal taate? Dachaa afur kana booddee ji'a afur sii kaffalama. Bilbiluma sammaa sana diikanii fi miindaan koo dabalee? Kan biraas qaba qabadhaa. Dhiisi. Duwwaa 9. Dhiisiin jedhe. Dhiisi. Rakkoon furameera. Rakkoon tokko furameera. Ankoo gaa'elli koo sirreeteera kan kee dhimma mataa keeti. Jedhete. Kottu waa fedheefi. Ankoo dhimma mataa isaati? Hamma hidhii kee urgufu miti. Ofii kee mana keessa deemtee urgufamuu dandeessa. Egaa bareedduu ko mucaa shaafee jedhamu kunis sammuun isaa karaarraa kaatee anaanis karaarraa na kaachisee ol. Isa dhugaa. Anis hin jedhu qabu isa dhugaa dhiifama naa godhi maaloo seexanannatti dhabate seexananna dogoggorsee dhugu. Ani mee seexanni kun mee achiis seexananni dogoggorsi jettanii nu baaftan. Egaa asiis immoo nu baasuuf deemtu.
Eessatti akka nu ergitan immoo hin beeknu gaa. Asii dabaree eeggataa jira. Maal akka nu gootan. Ana siiriiseera doo rakkina qabu. Bareedduu koo. Amma gaarra galgala fiilmii asii ilaalaa turre immoo gaa walumaan ofirraa buune. Akka hidhaatti otoo hin taane otoo of hin qabin eenyummaa keenya gadhiisne. Maaltu jiru ani gudduu firaa malee. Isa dhugaa siin jedha. Mataa kee kana immoo kana suutuu ofirraa hiikte ati immoo maal of xaxxee teessaa miti. Isa dhugaa. Ati yaada firaa. La kottume. La mata dhukkubbiin eessa beektaa? As saggoorra teesse nama dhukkubsiti seexanatti. Isheen dhuftee yeroo manaa bahu haasofsiiftu kun saggoorra si teessi. Achii saggoorra teessee nu baaftee bakka jireenyaa sana. Mataan kee akkam? Maal jedhamu? Si dhiisee? Waa dubbisaan jirtu ati gidduu kanaa haadha firaa. Maal jechuudha? Mataatu kilkilsii jedhamuuti duwwaa dhawu. Haa ta'u kaa. Kan balleessu si kan gajjedhee miila dhiqummoon. Bara fuggisoo kan. Al tokko tokkoon kun bara abbaa keessa dhaladheera ta'e jedha. Abbaan yeroo irratti waalaan dur yeroo nuti bakkeedhaa gallu warri haadha manaa nu yeroo ala dhaabbanne jennu haati manaa waan qabdee gadhiistu wallaalti. Isa dhugaa siin jedha. Bara sana obboleessa fedhalatti. Dhugaa. Duddu'e. Obbo dhufe. Obbo dhufe. Nagaa bultanii. Nagaa isaa galatu abba. Abba nagaa. Kottuu itti deebii gidduutti dhiistee kaate. Jilba kootti na buuftee irraa xaragime. Jilbatti na buuftee irraa xaragi. Abba bakka gammaddee ilmi kee teessee miila dhiqachiifachaa jirti. Kaalsmooliin? Kaalsmooliin? Maali sitti qorra naan jetteetu kaalsii maa waliin naa miichaa turte irraa baasi michu. Michu irraa baasi. Maaltu ta'aa jira natti himuu dandeessaa? Abba dhiis waan tokko yaaddee kun waan badaa miti. Waan badaa miti yaaddee. Gwaanti dhaa'uu keewwatteeti. Maal gwaanti akka kanatti miicadheetu itti agarsiisu akkasitti miicadheetu itti agarsiisu. Akkatti bigan. Hin beektu ishiin. Narratti hafee maal eessaa beeku ijoolleen si ana abba akka bara keessanii miti. Isa dhugaa siin jedha akka bara keessanii miti. Ol qaba. Michu. Maaltu ta'aa jira natti himuu dandeessaa? Jalqabaa ofii dhiqachaan ture inni dhufnaan inni dursa laadheef. Dursan haalaatti. Michu atis moo soba isaatti dhufe jechuudha. Otoo argaa jiru harka isaa otoo argaa jiru miila isaa ol qaba. Ol qaba. Ani kanan jedhu maqaa gaafa mogga'u maleekata arrabarra nama buusaa jedhu. Kan kee kana seexanatu arrabarra na buuse moo akkamittiin ol qabaa siin jedhee gadi qabaa na jalaa taate. Ol qaba. Wal eeggachaa soofnu abba. Cut it fish! Mia via! Amma iddoo keenyatti deebinu. Abba fagaatii. Mooyaa fiina.